Mati. Wih, kok Kami dubbisi. bareeda dubbisanaan jedhaa. Dubbisanaan jettaan galgala hawwaan dubbisaa bula hawwa. Maal? Hawwi minim hawwa. Maalaati mucaa sana? Waan an keessa runaan barrii meetam. Mucaa sana dhiiste maalaati? Wayyoo jireenyan dhiisa ka. Jireenya koo dhiisee nan dhiise kaashee. Ishiin ilaa maatii isaa dhugaa jiru walitti mudhaafessa isaadha. Na jalatta jirti ishiin naan. Anamma sitti mee darbu waan dhugaa. Isheen anaaf jechuudha. Bakka. Bu'uura taateetti ishee malee waan tokko oolaa yoom bulee yoom ka'e yoo ishee mana dura deemu wajjin deemaa ollaa mun. Dhageessaa maatii? Amma jirti ilaa kunuun. Dhageessaa mana si jechaa Engadda. Kana asitti tootanya barachaa yeroo jaala. Jala falaatiin hoksitee ilaaltiin sana antee qashin nama rarratte. Ati akkasitti kan isa gudiin ta'e walirra baane soo wal ilaalluun jedhe nan duudhaa dafqina irratti ilaa akkasin ta'e kilaasii keessatti ishee dhusitee na ilaalte. Ana ilaalutti silaalte yaa sana argine. Dhufte hin dhufte. Dhufaaddiiti ati hin dubbatini bilbila ishee harkaa fudhata. Ati hin sodaattan bilbila ani hin sodaadhu beektee reeyoon nan cicciqilisa. Bakka an deemee bilbila ishee harkaa fudhaati ati hin tinyeedha. Awi. Joona waamte? Si waame. Nagaadha. Akkam. Galata Rabbi. Jirta? Jirra kun maal taane jetteeti? Badde. Eenyuun badde? Maal badde? Maali rakkoon jira fuulli kee gurraachee jira? Lakkanoo rakkoon jiru yaadu. Barbaadeetan beektaa koo carraa ta'uu ni waa'ee yaadaa deemu. Si argee beektaa. Maal ture? Dhimma kana duras deema sanaan dagatti immoo maal ture maani kaa hawwii maaleeti akkasitti yaaddaa. Yeroon si ilaalu qoosaa jirta natti fakkaataan immoo qoosa yeroo kanatti hin barbaadu qormaanis gahee jiraamti osoo qo'attee siif fayyasa. Qoosa maata hawwii maani qoosaan? Qoosaan dhimma jaalalaa keessa jira. Aayilaa isaa sirrii jiru sitti meen ture. Riyaa kee dirree meetani waan baay'een taasaa turetti maali jechuun dhimma jaalalaa irratti. Ifaan an jeeqiin maalu? Jeeqaa jiru mi'a hawwii sitti maal jedhu. Nama jaalattee hin beektu? Baqash amma bilbila koo barbaaddee jirtaa miteeti? Isti lakkoofsa bilbila keenyaa kenne. Hin kennu. Lakkoofsa silkii keetiin haa kenne maal haa kenne? Duwwaa sagal. Duwwaa sagal. 2 4. 2 4. 2 5. 2 5. Bakka ati badii irrattis waan jiru siin daawwala bakka ishee. Shoo. Jedhi ishee bakka. Wayyoo dhuftee. Sididdee argeera bargala ansitti meera. Hawwimmoo. Anaan jaallatteerti baha. Hawwisa jilbeessu lakkoofsa bilbila ishee kennite. Maa kan Nandaa walafa barbaadde mayyoon. Silkii bilisa lakkoofsa bilbilaa maal godhaa isheen anaan jaallatte anoo isheedhaa kanan barbaade silkii miti himam. Si galaa. Silkiin taasiin silkii lakkoofsa mini silkii masheen haa kennitu isheen. Silkii boonsi ittiin kennatu siin. Atamman argita annan naqaatii taa'ina ilaali. Maati caljilbee ilaalu waan beektu baqqaanii si argeera baqqaanii jirti. Ani la. Yoo jechaadha gaafa naa gartuu gammaddee duute. Ana mana deemaa ati callisii mana ilaali nan dhaqaa atamman argita. Dhaqi bakka si laala. Teessee malaalta. Dhaqi bakka asitti maati. Naga. Dubbisaa harta? Ani kana ani sinan jaalladha dubbisuu. Jaallatta. Wajjin dubbifnaan jedhee kun immoo ani garuu ani baay'een si jaalladha. Kana sii kennu? Mantaatii nagaan qabdu? Dhugaa baay'een si jaalladha. Inni si guyyoomsu ijoolleen baay'een nu si guyyoomsu ani musuma dhugumaan si jaalladha. Dhugaa moo? Dhugaa. Haa na jaalladhu gaariidha. Ati na qabda? Wajjiniin tamaarraa an tamaariin gashu. Gaariidha jabaadhu. Wajjiniin dubbifnaan sin jaalladha. Baay'een si jaalladha. Ani mee suma dhugumaan si jaalladha. An guyyoomsitu iyya. Obboleessu nagaan qabdu? Maali dhuguma isaanoo si sobu warri kaanoo si guyyoomsu. Eenyu fannu guyyoomsa? Ani mee yeroo deemtu faana seesee ilaala. Yaanni kun ani yeroo manatti galu fa'aa waa'ee makee yaada awwaa koo jedha awwee
dheedheensi waamee hin beekuun maalati dhugaa Maal taatee goyyomtaa akkanatti. natti bareeddaa sammuu dhugaa akka ta'etti Kanaafiyyuu na ilaaluu dhiisuu dandeessa kun mirga keeti. sammuu sun jaalladha bilbila kee naa kennime siin dawwala kaardii baasii Hariyyaa keef kenneen jira irraa fudhadhu kaa. Lakkoofsa bilbilaa barbaaddaa miti? Moo bilbila koo barbaadda? innoo si wayyoomsa dhugaa innoo si wayyoom innoo jaalallee qabaamen an nama tokko jaalladhee hin beekuun Hodhu. dhugaa Barbaadde miti hodhu. kan koo si kennuun immoo hodhuun immoo kan koo isa kanarratti si bilbilaa wayyoo na jaalladhee gaa Finnee jira. wayyoo si bilbila yes Mas. na jaallatti bar kilakketti na jaallatti dhugaa Ati gowwaadha mamaati. akkatti gammadee jaalallee koo Ati gowwaadha siin jedhi. hawwaa koo Kinu lakkoofsa bilbilee jira barbaadde mandaa walaafan ishii. maal goota re Lakkoofsa maalitti kenniti? Lakkoofsa bilbilee ishii duwwaa sagal meeqa ishii? lakkoofsa ishee maal goota silkiin kan eeyyamu silkii kana laali Kam? silkiin kan eeyyamu Kombo. suuraa ishee laali mee ati bilbila silkii Maqaan isaa abdii kana bira. deemi maalin godha sirraa maal ishee jaal ani kan hin barbaadu ishee anaaf isheetu walitti hafaati Humna irraa fiigu silkiidha. na jaallattee siin bilbila